Keessumoonni keenya Yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaa seeraa kan ta'an Dr. Taaddasa Leencoo akkasumas Yuunivarsiitiidhuma Finfinneetti barsiisaa kan ta'an obbo Charnat Hordofaa akkasuma dabalataan abukaatodha. Isaan waliin turtii gabaabaa ni taasisna akka nu hordoftuun gamanuma isin affeerra. Waamicha keenya kabajanii bakka stuudiyoo keenyatti yeroodhaan nuuf argamtan. Bakka nu simattan. Mootummaan Ameerikaa keessattuu waraana biyyattii keessa jiru dhaabuu qabdu ijjannoo jedhuun qoqqobbii yoo kuni ta'uu baate qoqqobbii dabarsina jechuutiin guyyaa kaleessaa ifoomseeti kan inni jiru. Giddu seentummaan dhimma Itoophiyaa irratti Ameerikaan qabdu kan irra ija shakkiitiin ilaalamaati jiru guyyaa kaleessaa ifatti baheeti kan inni jiru. Kuni maal irraa madda jettanii yaaddan? Egaa sababni isaa waan baay'eedha. Kana tilmaamuu dandeenya malee Ameerikaan maaliif yeroo dhiyoo kana keessatti Itoophiyaa kana hadheeffattee maaltu ta'e biyya Itoophiyaa kana keessatti wanti Ameerikaa hadheessu wantu jiru maaltu jiru yoo jenne wanti baay'een hin jiru. Wanti waggoottan sadan kana ta'e fi wanti waggoottan soddoman kana ta'e adda addummaa baay'een qabu. Irra caalayyuu mootummaan nama ce'umsaa jennee fudhannu kuni waggoottan sadan kana keessatti karaa imaammataatiin yoo ilaalle kan Ameerikaatti aanu irra caalayyuu yeroo humni TPLF aangoorra jirurra poolisiinsaa kan Ameerikaatti aanu kan seera adda addaa baasuudhaan seera shororkeessummaa sana seera baay'ee badaa ta'e sana haqanii akka biyyi kun dinagdeedhaanis siyaasaadhaafis dhimmoota hawaasaatiifis banaa akka taatu kan godhe mootummaan kun. Kanaaf karaa imaammata mootummaa Itoophiyaa argite kan wanti Ameerikaa hadheessu ani natti mul'atu. Garuu maal inni Ameerikaanii amma kaatee maaliif hadhoofte yoo jette waa lama guguddoo kaasuu dandeenya. Inni tokko Chaayinaadha. Itoophiyaan akka karraa Chaayinaan ittiin Afrikaatti seentu balbala Chaayinaan ittiin Afrikaatti seentu teessuma African Union akka ta'etti jaalaalamtuu fi influensiin Chaayinaa Afrikaa irratti kan mul'atu Itoophiyaa irratti. Chaayinaa wajjiniin immoo akkuma beeknu waggoottan sadan kana irratti Chaayinaa fi Ameerikaanii wal morkiirraa wal masaaneessutti deemaa jiru. Egaa dirree wal masaaneessummaa Ameerikaa fi Chaayinaa kana inni tokko dirree Itoophiyaa kana jechuudha. Chaayinaan waan ishii karaa dinagdeetiin karaa siyaasaatiin karaa adda addaatiin Itoophiyaa irratti hirmaannaa ishiin gochaa jirtu Ameerikaa Itoophiyaa qofa ta'uun Afrikaa irratti hirmaannaa ishiin gochaa jirtu Ameerikaa hedduuna wareerseera. Hedduuna kanaaf isa laamsheessuudhaaf isa dadhabsiisuudhaaf Chaayinaa Itoophiyaa keessattuu dadhabsiisne Chaayinaan Afrikaa irratti olaantummaa amma wanaatti qabaatte sana dhabamsiisuu baannaan Chaayinaan irra caalaa nurratti olaantuu taati kan jedhu yaada ijaa qabanii fi sanarratti murteen Itoophiyaa irratti darbaa jiru harka duubaan murtee hadheessummaa Chaayinaati jechuudha. Kan egaa Itoophiyaa miti kan godhe Chaayinaan Afrikaa irratti waan qabduuf jechuudha. Kan biraa hidha Abbayyaatiin kan wal qabatudha. Hidha Abbayyaa irratti biyyoota kan wajjiniin wal lolaa jirra hojjettu warra lower riparian warra bishaan keenya gaditti yaa'u Sudaanii fi Egypt yookiin Misira wajjiniin kan wal lolaa jiru wal dhibdee adda addaatu jira. Hidha Abbayyaa kanarratti Afrikaa irrattis addunyaa irrattis biyya Israa'elitti aanee Ameerikaan biyya hedduu ofitti aansitee ilaaltu eenyu yoo jenne Egypt. Kanaaf Itoophiyaa fi Egypt yookiin Itoophiyaa fi Misira wal bira yoo qabde Ameerikaan eenyu irratti aante yoo jette Egypt irratti aante jechuudha. Itoophiyaan geopolitically teessuma lafaatiin waan adda addaatiin yoo ilaalte Itoophiyaan gadaantudha jechuudha karaa Egyptiin. Kanaaf biyyoota lamaan kanaaf lamaan immoo nurra ala jiru. Chaayinaanis nurra ala jirti.
Egaa hidha Abbayyaa wanta jireenya keenya jaa ta'eef hidha Abbayyaa kana hidhuu qabna. Ofiin jiraachuu qabna, of guddisuu qabna. Sanumaan immoo lolli nutti intinii ta'eera jechuudha. Kanaaf jara kana lamaaniin kan ka'e malee murna Abut jedhamu kana yookiin murna adda bilisummaa uummata Tigraay jedhamu kana kan baraaruu barbaaddeef sababa barbaaddeeti. Sababa ta'eef lolli Itoophiyaa keessatti yeroo sana yeroo amma jiru kana kan dhalate keessatti gara kaabaatti. Murna Abut kanaan qabatee beelatu jira. Waan adda addaatu jira. Humanitarian crisis. Namni lafa isaatirraa buqqa'u ni jira. Namni baay'een hin du'a maal kanatti xiyyeeffatteetu sababa kanaan dhimma kana keessatti harka galfattee karaa duubaatiin Itoophiyaa irratti dhiibbaa gochuudhaan Chaayinaa irratti poolisii Chaayinaa sana irratti dhiibbaa gochuu laamsheessuu dadhabsiisuu akkamitti danda'a. Mootummaan federaalaa keessattuu naannoo Tigraayitti humna shororkeessaa TPLF olaantummaa seeraa kabachiisuuf erga tarkaanfii fudhatee bakkaan ga'e asii dhukaasa gamtokkee dhaabeeti kan inni ture. Humni shororkeessaa TPLF kun Maqalee to'adhe jechuutiin darbees waraana naannoo Amaaraa fi naannoo Affaar irratti baneen qabeenyi mootummaa dhaabbileen gurguddoo tajaajila hawaasaatiif oolan kanneen akka mana barnootaa, hospitaalotaa, kiliinikotaa akkasumas nyaataaf dhimmoota oolan hunda barbadeesseeti kan inni ture. Yeroo kanatti miidiyaalee lixaa dabalatee mootummaadhuma Ameerikaas dabalatee onnachummaa warra Tigraay yeroo leellisan miidiyaan isaanis kan dhagaa ture. Mootummaan Ameerikaa qoqqobbii kaa'uufan jedhu kunillee yerootti callisaa turedha. Erga siyaasii mootummaan erga waraanatti galee dhimma ofirraa ittisuun dhimma birmadummaan biyya keenyaa kan keenya jedhee tarkaanfii kanatti seenee asii yeroo waraanni kun golabamuuf fiixetti ba'etti Ameerikaa murtoo kana fudhachuufan jira jechuun ishee maal jettaniitu yaaddu? Hiikoon isaa garamitti geessa? Imaammanni Ameerikaa biyya alaa faayidaa isaanii faayidaa nageenyaa, faayidaa dinagdee, faayidaa dippiloomaasii maaloo kana tikfachuudha. Ameerikaan kun biyya Ameerikaa kun biyya impeeralistiidha. Biyya addunyaa hunda kan ofiitti. Addunyaan kiyyadha, samiin kiyyadha, hunduu waan hunduu kiyya biyya jedhu. Biyya jedhu. Kanaaf biyyi hundi immoo akka isa dhagahu, akka isaaf hawwaatu, gaafa inni yaammatu akka isaaf hawwaatu, akka isaaf ajajamu barbaada. Biyyi immoo hin ajajamne, biyyi yeroo tokko tokko biyyoonni hin ajajamne biyya kanaaf kan hin ajajamne maalidhaa? Imaammata bilisaa qabaachuu qabnaa, kan dinagdees, kan nageenyas. Imaammata keenyaan, bilisummaa siyaasaa qabaannee akka biyya tokkotti birmadummaa keenyaan biyya keenya guddifachuu qabnaa jedhanii biyyoonni waan akkanii irratti ka'an kuni diina ta'anii mul'atu. Kanaaf maal jedhama yeroo baay'ee biyya sabboonummaa qabu, mootummaa sabboonummaa biyyaa leellisu tokko bilisummaa imaammataa qabaachuu qaba. Biyya koo anatu murteessa waan biyya koo keessa jiru, faayidaa biyya kootan dursa, faayidaa uummata kootan dursa jedhee mootummaan tokko yoo ka'e isaan dhaga'uu hin danda'u, isaaniif deebisuu hin danda'u. Kanaaf maal jedhu isaanii namichi isaanii tokko maal jedhee tiyoorii tokko qabu. Tiyoorii amma tiyoorii summiidha waan akkasii. Biyya akkasitti yaadu kuni summiidha. Biyyoota kaanis hin faalaa. Biyyoota kaanis faaleet akka nu didan godhaa. Kanaaf jalqaba odoon guddatin, odoo lafa hin qabatin buqqaasuu qabnaa kan jedhan imaammanni isaanii kanadha. Gaafa keessa deemanii ilaalan namoonni isaanii piroofeesoronni isaanii irree kan ragaa ba'an caaffatoonni hedduun kan irratti barraa'an jechuudha. Kanaaf warri kuni Itoophiyaan birmadummaa ishee eegdee bilisummaa of misoomsuu, nagaa ofii tikfachuu yoo kana goote akkuma yeroo koloniidhaaf Afrikaa qoqqooddatanii dhufanii Adwaa irratti salphatanii deebanii fakkeenya ta'ee inni biyyoonni hedduun gurraacha adiin injifata jedhee
amane sanii ammas nu harkaa ba'uu kanaaf biyyi kun deemsisa nuuf akkan ajajamnetti of ijaaraa of tolchaa jira kichutti cabsuu qabnaa kan jedhu isaan nageenya kan jedhan rakkoo nageenyaa kan jedhan yoo ati hin ajajamne faayidaa Ameerikaa tuqxeerta kan jedhan yoo ati hin ajajamne yoo jalaan dhageenye yoo jalaan hawwaan kanaaf fakkeenya hedduu kaasnee laaluu dandeenya biyyoonni Ameerikaa wajjin kokkeetti wal qabanii biyyoonni diigamanis kan hin diigamne ammas kan jiran yoo laalle biyyoota birmadummaa keenya kabajii jedhanii Ameerikaa wajjin falmatantu rakkoo kanaaf saaxilamaa jira jechuudha biyyoonni akkasiiti kanaaf amma gaafa laallu kaa warra uguma odoo nagaadhaaf ta'e mootummaan lola dhiise oomaa rakkoo kan uumu oomaa Itoophiyaatti jedhan oomaa eega baasee booda jarri juntaa gaafa isaan lola babal'isan ushuma jedhan ugaa nagaan dhimma isaanii ta'e tasgabbiin biyya kanaa dhimma isaanii ta'e tokkummaan biyya kanaa dhimma isaanii ta'e silaa jararratti qoqqophii godhan turan isaanirratti dhiibbaa godhan turan kan lafaayyuu akka ka'an godhe isaanuma deeggarsa isaaniiti deeggarsa dippiloomaasii isaan hedduu godhanii mootummaa irratti dhiibbaa guddaa godhanii gara adda addaatiin deeggarsa isaanii godhanii akka ka'an kan godhan jechuudha kanaaf ani biyyi kun karaa kootiinan deemaa jedhee murteeffachuu isaatii fi hooggantoota akkasii argachuu isaatiitu kanatti fidee biyya kana kan qoqqophii kanaaf kan fide kana malee kan biraa miti waan biraa barbaaduuf deemuu hin qabu amma waraana addunyaa lammaffaa booda warna Ameerikaa amma namootni sagantaa kan hordofan duubatti deemanii ilaaluu danda'u imaammata baasanii turan jarri kun warra Ameerikaa kun ifatti namni imaammata ministeera dhimma alaa isaanii keessa ture namichi Keenan jedhamu tokko kan ifatti dubbate poolisii imaammata san pilaana san gaafa dubbatu nuti waa'ee dhimma mirga namaa bulchiinsa gaarii dimokiraasii kan jedhu kana uummataaf akka tajaajiluuf ololumaaf jenna malee akka warra ajaja keenya didan isaan ittiin cabsuuf kan itti fayyadamnu malee kan garaadhaa qabannee akka hojiirra oolu kan goonu miti jedhaniiru kun immoo dhugaa ta'uusaa kan beeknu maalinii Ameerikaan odoo barbaadde biyyoota hedduu yoona qaata guddiste qaata dimokiraatessite odoo dimokiraasii fi guddinni kun dhimma ishii ta'e qaata silaa guddisti Afrikaayyuu garagaltee laalteen beektu kanaaf kana natti fakkaata. Hayyee qoqqobbiin Ameerikaan kaa'uuf jirtu kun qoqqobbii uummata miine keessattuu hooggantoota olaanoo federaalaa kan TPLF akkasumas Eritiriyaa darbees kan naannoo Amaaraa addatti waan jedhuuf keessaa qaba. Dhuguma qabatamaadhaan hooggantoota kanneen irratti qoqqobbiin kun raawwataa keessattuu karaa harka lafa jalaatiin TPLF akka deeggaraa jirtu ifatti bahaati kan jiru garuu itti makachuudhaaf hooggantoota TPLF illee wanti jedhan kaa'amee jira amma qabatamaan itti yaaddan. Ani natti hin fakkaatu tokkoffaa qoqqobbiin humti kunu kan labsame yeroo ammaati yeroo ammaa maaltu dhalate jennee olaalle amma hoonaa mootummaan egaa lola dhaabe gam tokkoon karaa isaatiin murteessee egaa lola dhaabe ji'a lamamoo akkana ta'eera miti ji'a lama ji'a sadii ta'uuf yeroo sana keessa maaltu ta'e yoo jenne TPLF Tigraay keessaa ba'e mootummaan Tigraay keessaa ba'eera Tigraay keessaa ba'e Affaar waraana weeraree ammayyuu achi keessa jira kanaaf kan lolaa jiru TPLF immoo kan lolu walii agallu toon ta'in Finfinnee dhufeen qabadhaa kan jedhu sumayyuu abdii warra gargaaranii Ameerikaa dabalatee abdii kennaafii ture eeganiis turan garuu abdiin sun immoo amma keessatti fashalaa hoggaa deemu mootummaan immoo irra caalaayyuu qophaa'ee fi loltuu isaa cimsatee
murna TPLF jedhamu kanarratti tarkaanfii irra deebii hin qabne fudhachuudhaaf akka qophaa'e beeku. Kanaaf TPLF baraaruudhaaf qoqqobbii kana kaa'anii jechuudha. Malee TPLF irratti murteessuudhaaf miti. Otoo TPLF murteessuu barbaadani gaafuma mootummaan achii bahu TPLFis lola dhaabi. Kanaan booda qoqqobbii sinirra goonatu xiqqoo hin amanta. Garuu amma dubbiin irra garagaltoo waggaa ta'u. TPLF waan inni yaademaa inni Finfinneetti gulufeen gala hojaa jedheef. Lola labsee Itoophiyaa kanayyuu barbadeessuu nan danda'a. Yeroo inni dhaadhatu sana dhiisaniitu amma mootummaan ijaa qophaa'ee fi murna TPLF kana barbadeessuudhaaf dandeettii sirriitti horatetti yeroo sanatti gochuunsaa waan kana shakkii keessa galchaa jechuudha. Kana maal jechuudha ammas Ameerikaan wanti ishiin abdattu qoqqobbii kana wanti ishiin abdattu maa inni TPLF kana akkamittiin baraaraadha. TPLF naannoo kana keessatti loltuu ta'ee akka inni itti fufuu barbaadde. Naannoon kun naannoo goolii ta'ee naannoo walitti bu'iinsi adda addaa dhiyaate Ameerikaadhaaf harka galfattee humanitarian crisis maal boyeelli jira maal jedha jettee harkatti galfattee dhimma Itoophiyaa kana dhimma mataa ishiitii goote isa kana keessatti harka keewwachuu barbaaddi. Lolli kun akka dhaabbatu hin barbaaddu jechuudha. Beelli akka dhaabbatu hin barbaaddu. Dararamni adda addaa akka dhaabbatu hin barbaaddu. Loltoonni ijoollee daa'imni loltuu keessa akka ishiin hirmaattu otoo beektu isa ija hin kennituuf gurras hin kennituuf miidiyaa isaanii irrattis argineerra. Kana jechuun maayinni qoqqobbii inuma godhu. Maaliif isaanii akkuma duraan sin jedhe Ameerikaan araada qoqqobbii qabdi. Waan hundi akkuma namni tokko mismaara argee itti kaatee mismaara sana waan hunda irratti duruu jechuudha. Akkas isaan akka furmaatatti ilaalu. Furmaata soo ta'uu baate dhimma isaanii miti. Maaliif Ameerikaan biyya guddaadha of keessi ishii. Biyyi ishii immoo akka edela jedhama island. Ameerikaan biyya hedduurraa fagoodha. Ijaa fagoo taateef lolli ishiin gaggeessitu uummata ishiirraa baay'ee fagaateetu kan dhiyaatu. Kanaaf foreign policy irratti Ameerikaan akka feetetti irresponsibilidha. Waan irra laalanii deebi'anii uummata manaatu maaloo daa'imni duutee maaloo haadholiin bo'anii isaan dhimma isaanii miti. Isaan waddoo tokkotti murteessanii isarratti murteen suni bakka ga'e bakka hin geenye dhimma isaanii miti. Amma qoqqobbii kana hin godhu. Qoqqobbiin kun garuu maalirratti kan jedhu ammaaf. Egaa gara fuulduraatti immoo waan isaan ittiin caani eeguu qabna. Maaliif Ameerikaan murteessiteetti kana beekuu qabna. Ameerikaan kana booda amma feetee nuti amma akka dammaatti yoo mi'oofnellee hin mi'ooftu nuun hin jettu. Amma qoqqobbiin kun irra caalaan xiyyeeffannaan isaa maalirratti? Namoota irratti jedha. Namoota irratti fi dhaabbilee irratti. Egaa sirriitti ifeen baane maal jechuudha gaa yoo kana fudhanne qabeenya namoonni Itoophiyaa, Eertiraa, naannoo Amaaraa egaa hooggantoota jechuudha fi Abut TPLF Ameerikaa keessatti qaban sana qoqqobbii irra kaa'u jechuudha. Fakkeenyaaf akkaawuntii yoo baankii keessaa qabaatanii akkaawuntii sana cabbeessuu yookiin firiizii gochuudha. Akka inni warraaqne gochuudha. Mana soo ta'e waan adda addaa soo ta'e wanti sun akka hin daddabarre yookiin akka hin bitamne yookiin akka hin gurguramne gochuudha. Kun egaa qoqqobbii baay'ee nama sodaachisuu miti akka Itoophiyaatti argite namni keenya hoogganaan keenya meeqatu ani gaa hin beeku garuu yoo sodaates dhimma isaati. Hoogganaan keenya meeqatu mana Ameerikaadhaa qaba. Meeqatu doolaaraan achi kaawwateera. Irra caalaayyuu yoo qoqqobbiin kun dhuguma Ameerikaan irra buufte warra abutu huba. Murna juuntaa kana huba. Maaliif huba yoo jette isaantu biyya waggaa 27 saamaa ture. Isaantu qabeenya biyya biraatti horatee ture. Qabeenya horachuu qofa otoo hin ta'in faranjiin irratti horatanii turan. Faranjiin nama isaaniif akka sareetti dutuuf kuni maallaqaan bitani. Malee isaan beekee miti. Isaan Amaarris Tigreenis faranjiidhaaf homaa miti dhimma isaa miti. Nu lamaanuu Afrikaanota. Kuni du'ee suni hafee isaaniif dhimma miti. Kan maallaqa eenyutu bitachuu danda'edha. Kanaaf warri TPLF qabeenya guddaa biyya alaatti akka qaban hin beekamu. Ameerikaan garuu qoqqobbii jara irratti hin gootu hin ilaalla. Garuu
mootummaan Itoophiyaa carraa kanaan itti dhimmati baheetu qoqqobbii kana sirriitti irra nuu kaa'a. Maaliif TPLF irra caala warra Eertiraas qabeenya baay'een qaban biyya alaati. Biyya saamanii miti kan jiran ofii isaanii walaba isaanii qabeeksisatanii biyya xiqqaadha. Garuu nun tuqxani jedhanii waggaa 20 almost waggaa 30 kan ta'anii jiranidha warra Eertiraa. Murni saamee eenyunnoo jette warra abuuti. Warra hooggantoota TPLF. Isaan irratti dhuguma Ameerikaan qoqqobbiin keessu hin beeknu. Warri daasporaa jiran garuu warri qabeenya akkanaa kana suufanii hordofanii ebelu akkana qaba ebelu akkana akka nuu baasan barbaada. Maaliif isaan irratti akka qoqqobbiin gahu? Ameerikaas immoo saaxiluu dandeessu gosa. Jira miti warra abuuti ebelu qabeenya akkanaa qaba. Teediroos dabalatee jechuudha namicha Teediroos Adaanam dabalatee Siyyeefaa dabalatee hunda isaanii warri ala jiran eessatti qabeenya horatanii isa lammiileen Itoophiyaa biyya adda addaa jiranii waan baay'ee warri beekan ijaa jiraniif isaanii hordofanii kun qoqqobbii kanaanii kun qoqqobbii irra nu godha akka inni warraaqnu nu godha jedhanii jechuun barbaachisaadha. Keessattuu qoqqobbiin Ameerikaan kaa'uuf jirtu kun hooggantoota malee uummata kan miidhu miti waan jedhu qaba. Dr. Taaddasan tariitii hooggantoonni olaanoo maallaqa achi kaawwatanoo jiraatan maallaqni isaan akkaawuntii Ameerikaa keessa kaawwatan firiis gochuuf deemaa waan jedhu kaasanii jiru. Hooggantoota malee uummata miidhu jechuun maal jechuudha kanaan alatti? Qoqqobbii amma isaanitti yaadan kun of duratti kaa'u amma hin keenye eenyu irratti akka godhamu hin beekamne garuu gaafa hunda walitti qabnee dubbisnu namni lola kanarratti hirmaate hundi amma waraanni keenya dirree waraanaa jiru hooggantoonni keenya kan uummanni keenya immoo waraana kana gargaaru duuba waa hundatti baasu qabeenyaanis waan hundaan deeggaru kana hunda irratti ifatti kaa'ama achirratti waraana irratti nama hirmaate jedha nama hooggan poolisii nama baase nama deeggare jedha. Kanaaf eenyu tafaadha amma biyya keenya keessatti gaafa laallu yoo uguma hin godhan taanaani hundi keenyaa keessaa qabnaadha. Akka jirutti nama tokkoonsaa waraana kanaaf deeggarsa kennu hunda in ilaallata. Uumaa keenya hunda ilaallata. Garuu kuni ani ergaa isaatiitu hamaadha wannoo isaatirra. Midhaa inni fidurra midhaa akkuma Dr. Taaddasaan jedhe hooggantoonni keenya amma jijjiirama kana keessa jiran akka warra jara juntaa kanatti warra baay'ee aangoorra turanii aangootti taphatanii baay'ee saaman namoonni isaan keessa hin jiran yoon jechuu baadheerre warra saamanii miti warra saamicha kana dhaabuudhaaf falmii keessa galan warra saamicha kana dhaabuudhaaf yoo gaatee jaruma TPLF kana yoo lafarra kan buu ta'e yoo kan miidhu garuu dhiibbaa isaatiitu guddaadha ergaa isaatiitu guddaadha isaan amma deemnee mootummaan tarkaanfii dhumaa fudhachuudhaaf deemaa jira kana fashaalsisuuf yaadaa jiru qophii amma godhamu kana isa kana fashaalsisuuf mootummaa dhaabuuf jirra mootummaa amma of duratti dhaabnu kana isa dhiisaa too gadi ta'aa dubbadhaa nuun jechaa jiru. Isa fudhatama dhabsiisuudhaaf deemaa jiru yaanni isaanii jechuudha. Isaan warra biyyarratti lola bani warra shororkeessaa ta'e kana wajjin biyyaaf mootummaa wal qixxeessan tuffiin isaanii baay'ee tuffiin warra Ameerikaa tuffii keessa ba'e kuni aduma isaaniiti bakka waraana addunyaa duraan jalqabee dur jalqabee dur seenaa isaaniitirraa jalqabee kanuma waanuma dimokiraasii mirga namaa maaloo jedhanii dubbataniif malee lafa qabsiisnee gaafa laallu uummata isaaniitiifuu warra ta'an miti warra uummata nun beekneef dhiisitu jechuudha. Kanaaf ani haala amma jiruuni mootummaa isin ilaallatu jedha uummata isin ilaallatu jedha. Namni hooggantoonni keenyas mootummaa bakka bu'anii walqunnamtii mootummaa Ameerikaa wajjin godhanis ni ilaallatu jedha. Hooggansi tokko uummata bakka bu'ee yoo isaan wajjin walqunnamtii godhe isas akka hin ilaallanne ibsaa dhuunfaa isaatti achi keessatti hirmaachuu isaatiif
qoqqophii irratti goonaa jedhu. Poolisii kana baasuu isaatiin achirratti hirmaachuu isaatiin deeggarsa gochuu isaatiin jedha. Baay'ee waan hiikaan isaarree baay'ee waan ifa ta'e miti. Yaani namni tokko hoogganaan tokko dhugaadhaa hoogganaadhaas namas dhuunfaadhaas daldala yoo qabaate waan saame yoo qabaate biyya isaaniitti qabeenya yoo qabaate kuni ofiifuu hannaa odoo nuu qabaniis gaarii natti fakkaata. Gama tokkoon gaafa laalu odoo nuu qabaniis nu deebisanis waan gaariidha. Garuu uummata keenya irratti ergaansaa mootummaa amma haaraa ijaartan kana dhiisaa TPLF fudhadhaa aangessaa hammeenya ishiin amma uummata irratti uummata Amaaraa fi Affaar irratti goote kana hunda isa dhimma shororkeessaa hamaadha. Addunyaa irratti mul'atee kan beeku miti amma kan odeeffannoon achi dhufu nama isaanii ajjeesan nama isaanii jalaa du'e mana qotee bulaa keessatti deemanii awwaalan jarri kun. Qotiyyoo ejjatatti foon irraa muratanii nyaatan warri kun. Daa'ima xixiqqoo haadholii ajjeesan warri kun. Qorqoorroo manarraa gurratan. Hooggantoonni isaanii immoo kan jedhan lola kana kan gaggeessinuuf tokko gara Suudaaniin itti ba'aa akka argannuuf lammata immoo karaa Jibuutiitiin akka argannuuf mootummaan taa'ee akka nu wajjin dubbatuuf jedhaniiru. Kuni gocha shororkeessummaadha. Ameerikaan ennaa gamoo ishee rukutame sanii torban tokko ittiin fudhanne gocha shororkeessummaa akkasii irratti iddoo hundattuu duuluun mirga wanno aggaammii ofirraa ittisuutii jedhanii chaartara mootummoota gamtoomanii hiikanii seera baasan. Seera addunyaan itti dirqamu warra wannootiin mana maree dhimma nageenyaatiin akkas baasanii Afgaanistaan kan deemanii lolaniif. Kanaaf nu asitti biyyi keenya uumaan keenya akkasitti dararamee akkasitti duubaa waraanamee uummanni keenya gadadoo kana keessa galee biyya diiguudhaaf ifatti odoo dubbatanu mootummaa dirqisiisnee taachisna jedhanii odoo jedhanu kana caalaa gochi shororkeessummaa addunyaan silaa wal ta'ee abaaruu qabu kam? Kuni mirga ofirraa ittisuudha mootummaa kanaaf biyya kanaaf uummata kanaaf. Isaan garuu kana miti kan isaanii dursu. Ajaja kanarratti gubbaatti maal jedha? Maaliif waan kun kan bahe maaliif gaafa jedhee dubbatu sababiin inni kaa'u faayidaa nageenyaa Ameerikaa fi faayidaa imaammata Ameerikaa alaa irratti waan danqaa guddaa uumeef jedha. Uummata Tigraay dhumuuf miti. Uummata Amaaraa dhumuuf miti. Uummata Itoophiyaa asitti gadadoon irra ga'uuf miti. Isaan asitti wanti kaaba Itoophiyaatti ta'u kuni nageenya keenya nu dhabsiisaa jira. Imaammata dhimma alaa keenya isa nu jara balleessaa jira. Isa nu danqee jechaa jiru. Kuni yeroo tokko maal jedhu warri Ameerikaa kuni akkuma duratti jedhee addunyaan keenya waan jedhaniif kaabni Itoophiyaas harka marsaatiin kan isaaniiti jechuudha. Kanaaf nageenyi isaanii miidhama. Kanaaf imaammanni isaanii miidhama. Kanaaf imaammanni isaanii miidhama. Miti hin mul'annu isaan biratti. Itoophiyaan hin jirtu, uummanni ishii hin jiru. Kanaaf warri impeeriyalistii kuni imaammata jijjiiru jennee baay'ee waan irraa eegnu hin qabu. Kanuma gochaa dhufan. Ammas kanumaan itti fufu. Kan nuti beekuu qabnu garuu kanarraa siquun salphinatti deemuu qofa ta'uusaa beeknee kanatti ciccinee biyya keenyatti tiksuu birmadummaa ishii kabachiisuu tokkummaa keenya irratti cichuu. Waraana adeemaa jiru kana yeroo gabaabaa keessatti yoo dhaabuu baattan qoqqobbiin kun ni raawwataadha. Ibsi kaleessa beekanii hin agarsiisu. Waraana kana eenyutu dhaabee? Waraana kana eenyutu itti fufe?
Qoqqobbiin kun eenyu miidhaa eenyu fayyada? Waraana kana dhaabee dheeru mootummaan akka dhaabees immoo hin beekama. Garuu yeroo sana Ameerikaan hin murteessine. Maaliif garee Ameerikaan deeggaraa jirtu beekamaadha. Garee TPLF deeggaraa jirti Ameerikaan. Itoophiyaa balaaleffachaa jirti. Mootummaa Eertiraa balaaleffachaa jirti. Mootummaalee naannoo ollaa kan akka Amaaraa fi Affaar kanas balaaleffachaa jirti. Dararri uummata kanarra ga'e dhimma Ameerikaa miti. Kanaaf waraana dhaabaa kan jettu Itoophiyaan waraana kaasuudhaaf akka ta'e ni beekti. Itti qophoofteetti Itoophiyaan. Murna kana immoo barbadeessuu qabna. Militarli digireedii gochuu qabna kan jedhu murteen Itoophiyaa irraa akka dhufu hin beekti. Kanaaf TPLF yoo qoqqobbii kanaan xiqqoo ishii baraaruu baadhe TPLF akka murnaatti militarli digireedii ta'uu danda'a jettee yaaddu fi qoqqobbii kanatti murteessite jechuudha. Odeeffannoos warra TPLF irraa argatte. Jarri kun nutti dhufaa jiru nu barbadeessuuf deemu maqaleeyyuu irraayyuu nu ari'uuf deemuu danda'u akka yeroo darbee godhani kanaaf nu baraaraa jedhanii qoqqobbii kanatti dhufanii jechuudha. Qoqqobbiin kun eenyu dhufee gaatu Itoophiyaan TPLF Itoophiyaa haa lolu. TPLF uummata Amaaraa haa lolu. Haa ajjeesu. Loon isaanii haa qalatee haa nyaatu. Haa barbadeessu. Qabeenyaa isaanii haa balleessu. Affaaris akkasuma. Itoophiyaan garuu TPLF loluu hin qabdu. Kana amma kun haqa. Kun amma seeraa kun. Isaan si loluu danda'u ati garuu deebitee isaan loluu hin dandeessu. Akka fedhanitti haa dhufanii biyya kee haa barbadeessanii finfinneeyyuu haa lixanii balbala baniifi jechuudha. Qoqqobbiin kun kanaa jechuudha. Itoophiyaan immoo akka biyya walaba qabutti kana fudhachuu hin qabdu. Fudhachuu jechuun of ajjeesuu jechuudha. Akka seenaa Itoophiyaan qabduttis keessattuu biyyoota dhiyaa biyyoota koloneeffataa xaaliyaan wajjiniin lola gaggeeffame yoo arginu Itoophiyaan diddaa sana keessatti nama baay'eetu dhume. Maaliif walaba ofii argachuudhaaf jechuudha. Itoophiyaan sana eegsisuudhaaf deemte jechuudha. Haqa qabdiif eegsisuudhaaf deemtu jechuudha. TPLF miti dubbichi. Dhimmichi jarri kuni karaa TPLF maaliif dhufanidha. Malee TPLF isaan jaalatanis miti. Nuti isaan caala TPLF jibbines miti. TPLF isaan dhimma hin qaban. Dhimmi isaanii maayini Itoophiyaa kana keessatti akkamitti harka galfanne dhimma naannoo kana Zahorn kan akkamitti immoo dhimma kana murna nuufi ajajamuun akka feenetti nuti ajajnu utaaluu jenneen cal jedhee utaaluu otoo hin gaafatin cal jedhee amma barbaannetti utaaluu jennee utaaluu qofa malee maaliifan utaala kan hin jenne murna akkasii mootummaa keessatti galfachuu qabna kan jedhu Ameerikaan qaata murteeffattee jechuudha. Malee lola dhaabaa jechuun maal jechuudha? Lola kan gaggeessaa jiru eenyuun? Itoophiyaan barreeffama difeensiif war isa jedhamu ofirraa ittisuurra jirti malee lola barri attaakii gochaa hin jirtu. TPLF tu naannolee biyya isaa miti. Federeeshiniidhuma kana sama heera mootummaa gaa hin kabajnee dhumiti isaan. Naannoon Walloo Tigraay keessa. Naannoon naannoon Affaar Tigraay keessa. Naannoon Gondar isaan keessa cabsanii dhufan kun Tigraay keessa. Biyya isaaniillee deeffannu too jedhani karaadhuma maayinni walqaayitillee otoo ta'e gaariidha. Karaa sanaan immoo loltuun cimaan ijaa jiru ijaa beekaniif uummata dadhabaa uummata qotee bulaa ofuma isaatiif miskiina ta'e sana isa keessa cabsanii galanii qabeenyaa isaa barbadeessanii loon isaa ajjeesanii isa kaan irraa nyaatanii irraa saamanii ba'aa jiru akkas jedhu. Kanaaf qoqqobbiin kun maal irratti xiyyeeffate yoo jette mootummaan Itoophiyaa maaloo TPLF kana hin loliinii yoo hin lolla jette qoqqobbii biraattiif sitti deemnaadha. Wanti fedhe haa dhufu malee waaqarraayyuu bakakkaan inni waaqarraa jiruu fi yeroo billee hin fudhattu waan akkasii kana. Maaliif yoo jette inni of ajjeesuudha. Dhimma otoo argituu immoo mootummaan Itoophiyaa beekees ta'u otoo hin beekin wanta uumama Ameerikaa sirriitti nu agarsiiseera. Akka isaan kijiba irratti waan hunda murteessan nu agarsiiseera. Tigraay keessaa bahee nu agarsiise. Tigraay keessaa waggaa ba'u TPLFis akka kijibaa ta'e agarsiise.
TPLF duraan uummanni Tigraay dhumee maalo jechaa dhude. Beelli galee jedhe hoggaan Tigraay keessaa bahu immoo Amaaratti dhufe, Affaaritti dhufe, Jibuutiin qabadha jedhe. Karaa kanaan karaa Sudaaniin deema jedhe, karaa kanaan immoo Finfinneen galaa jedhe. Abiyyiin mootummaa irraa buusaa jedhe. Geetaachoo Raddaan kana jechaa ture miti. Soba isaanii uummata keenya baga beekame jechuudha. Mootummaan otoo Tigraay keessatti ture jiraate kana hunda hin beeknu maaliif kijiba TPLF duraan nutti himaa turte uummanni Tigraay beelaan dhumee jeenosaayidiin uummata Tigraay irratti gaggeeffame mulli Amaaraa kun dhufe uummata Tigraay fixe maal jechaa turte. Kijiba hunda afarsaa turte. Inni hundi hafee waggaa mootummaan immoo Tigraay keessaa bahee jirummoo dhuftee lakkii mootummaa kana iyyuu qabachuun qabaa jette. Kijiba tokko. Kijibni biraa immoo kan Ameerikaati. Ameerikaan waggaa mootummaan Tigraay keessaa bahu waan gaarii gootee jettee TPLF irratti qoqqobbii kan gochuu qabdu. Isa dhiiftee eegga mootummaan qophaa'ee ittisarraa gara miidhutti gara ololaatti waan hunda qophaa'ee waggaa jiru murni nuti horn naannoo kanatti barbaannu kun nu jalaa barbadaa'uuf deema. Kana amma dandeenyutti qoqqobbii keenya araada qoqqobbii qabnu kanarraan isaanii murna kana baraaruu qabnaa kan jedhu irraa dhufe malee haqa qabaatee yookiin dhugaa qabaatee maali miti. Jarri lamaanuu kijiba irratti waan hundaa jechaadha. Ameerikaanis akkasi. Akkuma waraabessi harree nyaachuudhaaf dhufe sababa adda addaa kennaa duuba irratti sababni sun hundi gaafa irraa dhume si nyaachuun kiyya nafuudha. Wanti isaa. Barreen gaddaan arrabsiteedha. Jennaan barreen gaddaan hin dhalanne barii jette. Bishaan burqaa kiyya irraa dhugdeedha. Lakki ani ijoolleedha kurkurrii harreeti ani aannan haadha kiyyaa malee ani si nyaachuun kiyya oolu suma nyaadhaa jechuudha. Ameerikaa waan akkasii jirti. Qaamoleen giddu seentotaa kun baay'inaan dhimma Itoophiyaa kana gadi fageenyaan hin hubanne ilaalchi jedhuun kaampeenii uummanni Itoophiyaa yeroo ammaa gaggeessaa jiru jira. Tariitii kaampeenii amma waa'ee Itoophiyaa qaamolee giddu seenuudhaaf yaalii gochaa jiran hubachiisuuf jiran kana keessatti murtoon yookiin qoqqobbii buufamuuf jiru kun miidhaa qaba jettanii yaaddu. Imaammanni alaa Ameerikaa kun isaaniif qabeenya tolchuudha. Waan biraa miti. Deemanii biyya saamuu, biyya biraa saamuu isaaniif haala mijeessuudha kun. Amma nuti lammiiwwan Itoophiyaa hedduun biyya Ameerikaa jiru. Amma sochiin amma ka'e kuni tarii biyya Ameerikaa keessatti sosochii yoo uume filannoon isaanis bara dhufu waan gaggeeffamuuf uummanni keenya immoo achi jiru wal ta'ee sagalee isaa iddoo tokkotti fidee mootummaa amma aangoorra jiru kan filannoo irratti sagalee dhoowwachuutti jijjiiruudhaan jechuudha. Beeksisuu qofa odoo hin ta'in dhugaa keenya beeksisuu qofa odoo hin ta'in kaardiidhaanis taphachuudhaaf garasitti waan nu geessuuf amma kun sochiin amma jalqabame kun dargaggoon keenya kana sii guutee deemu kun addunyaatti dhugaa Itoophiyaa hima jaratti hima jarri hin beekan miti hin beeku. Dhiibbaa garuu achitti haala ijaarameen lammiin immoo biyya alaa jiru biyya Ameerikaa jiru kuni filannoo bara dhufu gaggeeffamutti inni achirratti mootummaa kana adabuudhaaf yoo sirriitti ijaaramee bu'uura kana godhatee deeme bu'aa fiduu danda'a. Kanaaf sochii kana miidhuu jechuufan. Sochii kana miidhuu jechuufani maaliifuu deeggarsa argachuu danda'a lammiiwwan ala jiranirraa. Kan biraa faayidaan sochii kanaa numaafuu tokkummaa nu uuma. Akka rakkoo biyya keenya irratti dhufaa jiru dhimma nama tokko dhimma garee tokko akka hin taane dubbichi dhimma biyyaa akka ta'e haqa biyyaa haqa uummataa akka ta'e akka beeku akka sirriitti gadi fageenyaaf hubannu rakkoowwan nutti dhufuuf of dura jedhaniifis akka of qopheessinu kan nu godhu fakkeenyaaf amma uummanni biyya alaa jiru kun lammiiwwan biyya alaa jiran waan tokko sochii tokko jalqabaniiru doolaara gabaa gurraachaan erguurra gara baankiitiin erguu biyya keessan gargaaraa warra saamu kanan gargaarina kan jedhu sochiin kun jalqabee doolaarri
qarshii mootummaanis tarkaanfii fudhateera bulchiinsaa fudhateera cimaa fudhateera garuu isa bukkeetti immoo lammiiwwan gara baankiitiin erguu immoo jabeessaatti deemaa jiru jechuudha. Jabeessaatti itti deemaa jiru. Kanaaf nuti kuni baay'ee nu ijaara. Kanaaf jennee waan dhaabnu miti. Sochiin jalqabame sirriitti cimee itti fufuu qaba. Uummanni hedduun immoo kanarratti hirmaachuu qaba. Addunyaan hooggantoota Ameerikaa miti. Addunyaan baay'ee bal'oodha. Keessattuu immoo humni addunyaa kun amma addaan qoqqoodamaas jira. Maaliifuu warri Chaayinaa, warra akka Hind, warra akka Raashiyaa, warra akka Biraaziil, warri biyyoonni gurguddoon immoo lafaa dhufaa jiru. Waan dhugaa biyyoota dhugaa keenya hubachuu danda'an warra dhiibbaa Ameerikaa irraa dhufu kana aga tokko nu wajjin dhaabbatanii kan nurraa qolachuu danda'an. Kanaaf dhugaa keenya sirriitti addunyaatti himachuun dhaabuun qabnu. Seenaas ta'a. Dhaabuun qabnu homaa waan kanaaf jennee duubatti dhaabnuun qabnu jechuufani. Seerri waliigaltee biyyoota addunyaa keessattuu mana maree bakka bu'oota biyyoota mootummoota gamtoomanii keessatti dhimma giddu seentummaa wajjiniin taa'e maal ajaja? Kan ta'aa jiru kana wajjin wal sima? Inni otoo jiraate bari Ameerikaan karasiin deemti turte. Sababni sun otoo jiraate jechuudha. Sababni isaa maa'inni international intervention inni jedhamu seera idil addunyaatiin kan kaawame jira. Kan biyyoonni addunyaa irratti walii galanii kanaan keessattuu balaa nageenya addunyaa irratti qaqqabsiisa jedhamee amanamu jechuudha. Balaan nageenya addunyaa irratti maaliin qaqqabama? Hoggaa jedhamu egaa irra caalaa security council inni jedhamu. Kaawunsilii sanatu murteessa yeroo baay'ee. Karaa isaan murteessaniin otoo deemame amma bukkee jechaa jiru. Genocide, war crimes, sanyii duguggaa qaqqabaa jira Tigraay keessatti wanti jedhu kuni garasitti sissiqaa jiru. Garuu karaa sanaan yoo deemte karaa mootummoota gamtoomanii yoo deemte kan veto power qaban biyyoota 5tu jira. Biyyoota 5 keessaa immoo irra caalaan Chaayinaa fi Raashiyaan waan kana akka fudhanne hin beekamu. Kanaaf duguggaan sanyii qaqqabeera hin qaqqabne kan jedhu irratti murteessuudhaaf Chaayinaa fi Raashiyaan walii galuu qabu. Yeroo baay'ee Ameerikaan, Ingiliz fi Faransaay isaan waan kun gar tokkotti goru yeroo baay'ee. Yeroo tokko addaddummaa qabu. Garuu yeroo baay'ee jarri kun gara tokko. Raashiyaa fi immoo Chaayinaan immoo gara biraati. Otoo achi deemee wanti kuni biyya tokko keessatti galuudhaaf jechuun harka galchuudhaaf in ta'a hoo jette hin ta'u. Kanaaf Ameerikaan maaliif garamitti deemaa jirti? Qoqqobbii sana irratti dhimma itti ba'aa jirti. Qoqqobbiin sun immoo unilateralidha. Executive actionidha. Joo Baayidentu mataa isaatiif mallattoo isaatiin barreessa malee Ingiliz yookiin Ameerikaa yookiin Faransaay yookiin Chaayinaa wajjin mari'atee miti jechuudha. Karaa mootummoota gamtoomanii otoo deeman wanti kun wanta interventionidhaaf gargaarus miti. Chaayinaa fi Raashiyaan immoo beeksisaniiru. Biyyoonni immoo yeroo kana miseensa ta'an kan akka Keeniyaa, kan akka Hindii, kan biyyoota baay'eetu immoo Itoophiyaa irra gore kuni dhimma keessoo Itoophiyaati. There is no threat to international peace and security. Nageenya addunyaa irratti kan balaa buusu wanti kun hin jiru. Dhimma keessoo Itoophiyaati. Itoophiyaadhaaf dhiisa ofii ishiitiin akka biyya walabaatti ofiitiin murteeffachuu dandeessi kan jedhu wanta godhaniiru. Kanaaf Ameerikaan kophaa ishiitti amma kan deemaa jirtu. Egaa Ingilizis karaa ishii hin hordofti hin beekamu. Ingiliz yeroo baay'ee bakka waraabessa Ameerikaa jedhamu jiraate jeedalloon Ingiliz jirti. Yookiin akkasii jarri iddoo tokkotti amma waraabessi iddoo jirutti jeedalloon dhabdu. Miti akka waan akkasiiti. Ingilizis yeroo tokko intini goote. Kanarratti hin hordoftu waan biraati. Chaayinaa fi Raashiyaan garuu kanarratti murtee guddaa qabu. Tokkoffaa galeeraaf isaaniif. Dubbiin kun dhimma Itoophiyaas miti bara. Dubbiin kun dhimma Chaayinaa ta'eera. Itoophiyaanis Chaayinaanis kana beekuu qabu. Gara fuulduraatti hariiroon Itoophiyaa fi Chaayinaa jidduu jiru akka malee cimuu qaba. Maaliif kan nuti waraanamaa jirru kan nuti gudeedamaa jirru
dhimma keenya qofa otoo hin ta'in chaayinaatu biyya kana jira chaayinaa biyya kana keessa akkamittan ari'uu danda'a. Ameerikaan immoo maal jechaa jirti? Chaayinaan bari Ameerikaa ariitee miti kan biyya kana galte. Chaayinaan karaa sii hojjetti, riqicha sii hojjetti, karaa baabura sii dhaabdi, hidha guguddaa kana sii ijaarti, liqii guguddaa sii kenniti, ikoonoomii kee guddisti. Kana keessa Ameerikaan ari'amtee miti. Ameerikaan as hin turre. Ameerikaan biyya kana keessa maaliin jirti yoo jette qamadii affeelameen jirti. Zayita isaan kennan isa kadhattuudhaaf warra uummata Ameerikaan Itoophiyaa kana akka bara baraan kadhattu taatee turtuutti barbaaddi. Malee ikoonomiidhaan Itoophiyaa keessa hin jirtu Ameerikaan. Chaayinaan Ameerikaa hin ariine. Amma Ameerikaan maal gochaa jirti ofirratti dammaqxee wareertee jechuudha. Chaayinaan Itoophiyaa kana keessa jirti. Chaayinaa kana akkamittan Itoophiyaa kana keessaa ari'aadha. Chaayinaatti hin buutu Ameerikaan. Maaliif lola biraatu dhalata. Inni gara fuulduraatti ta'uu danda'a. Gara moonaatti Itoophiyaa yoo waraanee amman Chaayinaa waraaneettiin ilaala jettee karaa qoqqobbii ishiitiin deemaa jirti jechuudha. Ameerikaan kana gochaa jirti. Ameerikaan Chaayinaa biyya kana keessa ari'uu dandeessi? Negative diplomaasiidhaan deemti. Negative international poweridhaan deemti. Negative jechuun maa inni? Itoophiyaa waan balleesse Chaayinaan as hin jiraattu jechuudha. Ikoonomiin hin jiru kaa. Daandiin hin jiru. Wanti Itoophiyaa balleessuu kan jedhu TPLF miti kan jedhu Ameerikaatu jedha. Kuni beekamuu qaba. Uummata Itoophiyaa hunda irratti kan beekamuu qabu. Itoophiyaan baduu qabdi. Maaliif? Chaayinaan biyya kana keessaa kan ba'uu dandeessu Itoophiyaan hoo baddeedha. So they don't care. Itoophiyaan hoo baddee yoo barbaadofte waan dhimma isaanii miti jechuudha. Kanaaf uummanni Itoophiyaas kana beekuu qaba. Garasitti goruu qabnaa jechuudha. Carraayyuu hin qabnu kan biraa. Ayyee. Lammiilee Itoophiyaa keessattuu diyaasporaa biyya alaa jiraatan qaamolee bebbeekamoo fi namoota bebbeekamoo dhiibbaa uumuu danda'an darbees paartilee morkattoota Itoophiyaa irraa dhimma kana qolachuuf maaltu eegama jettu? Tokko hundi keenya akka warra uummata Chaayinaa kanatti akka uummata biyyoota tokko tokko akka warra Hindis akka warra Chaayinaa kanatti imaammata Ameerikaa kana hundi keenya hubachuu qabna. Ameerikaan guddina keenya hin feetu, diimokiraasiin akka hidda godhatu hin feetu, akka nagaa godhannu hin feetu, biyyi kun guddaa ta'e akka itti fufu hin feetu. Yoo ta'ellee ishii ergamaatti yoo guddannirree ishii ergamaa guddanna malee inni immoo yeroo baay'ee fixa. Amma nuti hiyyummaa qabnuun rakkoo qabnuun saffisaan yoo guddanne malee biyyi kun ofumaaf diggama. Namni hojii dhabaan gaafa baay'atu uummanni gaafa baay'atu miliyoona 100 ol qabna. Kun yoo daftee hojii uumne misooma hin fidne nagaan fidne biyya ofumaaf deema jechuudha. Isaan garasitti nu dhiibaa jiru. Kana bira wal barsiisuu qabna. Hundi keenya warri Ameerikaa kuni diimokiraasiidha mirga dhala namaati maaloo kan jedhan kuni soba sababii mootummoota isaaniif hin argamne ittiin jilbichiisan isa dugdatti kutan biyyatti diigan malee miti. Kuni biyya hundarratti mul'ateera. Kana wal barsiisuu sirriitti wal barsiisuu. Ani lammata immoo tokkummaa uummata kanaa amma humni ittisa keenya amma Ameerikaa irraa akkamitti of ittisna? Kan kana caale amma qoqqobbiin nutti dhufuu danda'a. Qaamoleen amma baankiin addunyaa, baankiin maallaqa dhaabbanni maallaqa addunyaa, mootummoonni dhiyaa kun hundi isaaniitu aga tokko tokko liqaas nuu kennu gargaarsas nuu godhu. Isa kana nurraa dhaabuu danda'u. Aga tokko. Kanaaf isaaf of qopheessuu qabna. Isaaf of qopheessuu qabna jechuudha. Isa akkamitti jala baana gaafa jedhamu hojii irratti jabaachuu tokkummaa biyya kanaa sirriitti eeguu tokkummaa uummataa eeguu warra jara kanaaf ergaman isaanitti qoricha qotu. Warra jaraaf ergaman amma nu diigu hin beekna. Amma warri Gibxii kun Anwar Saadaat kan jedhe durri Egypt Misriin kun as dhuftee lolti turte yeroo baay'ee dhuftee loltee deemte. Booda kana garuu maalidha jedhe namichi sun inni tarsiimoon inni baase deemneen lollu ofumaan wal nyaachisnaa jedhan akkatti wal dadhabsiisne ilaala.
of duuba deemaa laala of waluma dadhabsiisna waluma nyaachaatuma wal dadhabsiisaa biyya kanas dadhabsiisaa dhufu. Amma kanaaf ulaabanuun jiraachuun qabu jechuudha. Rakkoo keenya rakkoo qabnu rakkoo siyaasaa teenyee mari'annee hiikuu qabna. Biyya keenya dursuu qabna jechuudha. Nageenya keenya dursuu qabna. Misooma keenya dursuu qabna. Kanaaf rakkoo siyaasaa irratti furmaata gochuu baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf walii mari'achuu irratti yaada walii dhaga'uu yaada walii kabajuu irratti kanarrattis sirriitti uummanni keenya aadaa haaraa fidachuu qaba. Aadaa haaraa fidachuu qaba. Kana warri biyya alaa jiran immoo warri daayispooraa keessattuu biyyatti maallaqa biyyatti ergan diinota biyya kanaatiif dabarsanii kennuu qaban. Faayidaa xiqqoodhaaf jedhanii biyya isaanii warra diiganiif maallaqa dabarsanii kennuu qabanii. Uummanni as jiru baay'ee rakkachaa biyya kana utubee qabaa jira. Isaan immoo baankiidhaan maallaqa isaanii doolara kana waan jijjiirraa maallaqa adda addaa baankiidhaan erguudhaan dinagdee biyya kanaa utubuu qabu. Dinagdee biyya kanaa utubuu qabu. Nagaa biyya kanaas hin tiksu jechuudha. Doolarri kun jara harka gaafa galu warra kaan warra biyya kana diiguu barbaadu harka gaafa galu biyyumatti hin diigan dhufanii kanarraa of qusachuu qabu. Kan biraa amma wanti jalqabniin amma mul'atu addunyaa irratti mul'atu Itoophiyaa keessatti mul'atu lammiin Itoophiyaa wanti godhu kun baay'ee waan nama gammachiisudha. Kanaas kanatti caasaa gochuu kan yeroo tokko ta'ee hafuun qabu. Kanaaf kan yeroo hunda goonu kan immoo tarsiimoo qabu kan ijaarama qabu kan dhaabbata qabu kan yeroo hunda biyya kan dursu faayidaa biyyaa kan dursu. Kanaaf biyya keenya kabachiisuudhaaf dhimmi kun dhimma nama hoogganaa xiqqoo yookaan mootummaati miti. Dhimma biyyaati. Dhimma biyyaati. Biyyi laayyoodhaan hin ijaaramu kan ijaarame hin jiru. Hin jiru biyyi laayyoodhaan ijaarame hin jiru. Biyya nan ijaara gaafa jettu kunoo kana rakkoo akkanaatti dhufa. Hin beekne nuti nu hubanne malee kanaan duras ennaa dargiis warri bosona deemee lolaa ture eessaa dhufe eenyuun nutti ijaare. Ennaa wayyaanee jarri sun eessa deeman? Amma immoo eessaa dhufu? Kana of gaafachuu qaba. Ennaa Haayila Sillaasee bosona galanii kan lolan hedduu turan. Ennaa dargiitti fufan. Ennaa wayyaaneen hin jiran. Amma immoo kuni uumamuuf deemaa jira. Maaliif jennee gaafachuu qaba. Kuni faayidaa uummata keenyaatiif odoo hin ta'in warra ergatu jira. Warra nagaa keenya hin barbaanne jira. Kanaaf mootummaan immoo uummata isaa uummata amma akkanatti uummatatti maxxanee haphee ta'ee fedhii uummataa dursee gaafa deemu kana uummannis faana hiriiree akka amma godhe kanatti cimnee hojjannee aadaa hojii keenyas jijjiiruu qabna. Aadaa hojii keenya baay'ee jijjiiruu qabna. Sirriitti dhibaayummaa hedduudha. Mattaa nyaachuun kun hedduudha. Hattummaan kun hedduudha. Kana biyya keenya keessaa haga tokko dhabamsiisuu dandeenya jechuudha. Mootummaan qormaata isaa dhiyaate kana darbuu qaba. Taa'eera. Qormaanni kun isaa dhiyaateera. Qormaanni kun karaa TPLF dhiyaateera. Isaa fi deebii deebisuu qaba. Deebii sanaan immoo darbuu qaba. Qormaata kana. Qormaata Ameerikaa irraa dhufu kanas itti dhiyaateera. Qormaanni kun sirriitti beekamaadha. Sararameera wanti isaa beekamaadha. Gara fuulduraattis qormaanni itti aanus hin beekama. Digiriis, PhDs waan hundas argachuu baatullee qormaata kana darbuu qaba. Mootummaan kun mootummaa qormaata darbuu danda'u ta'uu qaba. Mootummaan immoo kan qormaata darbu namoota keessa jiran sana ofitti cimsuu qaba. Akka duriitti akka yeroo kaanitti mootummaa akkanumatti akka laayyootti ilaalamuu miti. Namni hoogganaa ta'u hooggansa sana akkamitti darbuu danda'a. Naamusaanis beekumsaanis murteedhaanis waan hundaanuu kaarakteriidhaanis waan hundaanuu akkamitti murteessuu danda'a kan jedhu mootummaan kun akkasitti of ijaaruu qaba jechuudha. Mootummaa qormaata keessa galee ta'uusaa beekuu qaba. Mootummaan kun garuu kan beekuu qabu mootummaan kun kan qormaata fudhatu uummata isaa wajjin ta'uunsaa waan gaariidha. Kan waafuyyee kan jibbames bara.
malee kan uummata irraa addatoo ta'e murna akkasiitoo ta'e Ameerikaan qaata hammattee baay'ee sin jaalanna jettee ni turte. Mootummaan kun qormaata kana kan fudhatu uummata wajjiniin. Akkuma duratti Charles jedhe uummanni ani maal na galchee ani keessaa hin qabu jechuun qabu. Hundumtu gahee mataa isaatii baachuu qaba. Barsiisaan sirriitti barsiisuu qaba. Barsiisa gaashaa qabu. Inni qotu sirriitti qotuu qaba. Inni oomishu sirriitti oomishuu qaba. Hundumtuu gahee mataa isaatii yoo ta'e qormaata kana keessa hin baana. Qormaanni kun carraadha yeroo tokko tokko argitu. Maaliif qormaanni nama najjeesne nama jabeessaa jedhama. Kanaaf qormaata keessa uummanni qormaata keessa darbee guddaa ta'e uummata guddaadha. Itoophiyaa warri biraa akkamitti ilaalu waggaa jette Itoophiyaa kana akka dadhabduu tokkotti ilaalu. Maaliif tokkoffaa waan isaan dubbisan irra dubbisu. Fakkeenyaaf sabaaf sablammoota 80tu jira 81 whatever. Sana jechuun wal nyaachisuun hin danda'ama jechuudha. Akkamitti sitti himu? Wal nyaachisuun hin danda'amu. Oromoon jira. Oromoon Amaara wajjin waliin gara akkuma TPLF Geetaachoo Raddaan jedhu. Ibiddaaf cidhiidha jarri siin jedha. Garuu uummanni kun adda adda ta'uunsaa irra caalayyuu cimina jedhee ilaala. Maaliif amma fakkeenyaaf Somaaliyaa fudhadhu. Somaaliyaan uummata tokko ture miti. Gosaan adda adda malees tokko ture. Akkasii cabe. Maaliif cabe yoo jettu keessoonsaa rakkoo qabaa ture jechuudha. Itoophiyaan irra hoggaa laalanii sabaaf sablammoota baay'eetu jira. Amantaa adda addaatu jira. Kana wal nyaachisneetu Itoophiyaa kana cabsina kan jedhu Ijiptii abdii guddaa qabdi. Garuu kan Ijipti hin argine kan ishiidhaaf mul'achuu hin dandeenye. Itoophiyaa kana maxaafa Itoophiyaa jedhamtu kana sirriitti dubbistee jaan hin laalleef malee uummanni keenya irra caalaansaa tokko. Mi'aan malaan akkatti inni mootummaa jala hiriiree filannoo darbe keessatti akkatti inni tasgabbii guddaadhaan naamusa guddaadhaan dhaabbatee filannoo godhe. Maaliif akkas godhe? Mootummaa waan hunda isaa guuteef miti iyyeessa uummanni kun. Garuu maaliif akkas godhe yoo jette uummanni kun aggaammii irratti aggaamamee dhufee jiru kana sirriitti hubateera. Kanaafi yoo wal dhibdeen adda addaallee jiraate isa bukkeetti kaa'ee amma tokko ta'uu qabna. Biyya kana immoo baraaruu qabna. Biyya kana baraaruu jechuun Abiyyi Ahmed baraaruu jechuu miti. Kanaaf uummanni Itoophiyaa kun akka alaalaalamutti miti. Yeroo tokko tokko uummanni afaan tokko dubbate afaan wal jala baha. Afaanuma tokko dubbattee manuma tokko keessatti afaan wal jala baata. Wal lolta. Kanaaf obbolaan tokko tokko yeroo tokko keessatti kan wal lolaniif tokko tokko immoo afaan utuu hin beekin haalaan walii galee amantii adda addaallee ta'u afaan adda addaallee ta'u aadaa adda addaallee ta'u immoo walii galee immoo kan jiraatu jira. Balaan amma nurratti aggaamamee jiru balaan tokkuma Amaaraaf miti Tigreedhaaf miti Oromoodhaaf miti Walaayittaa yookiin Somaaliif miti uummata Itoophiyaa irratti dhufe. Balaa kana immoo kan ofirraa aggaammannee ofirraa ittisnee qormaata kana kan darbuu dandeenyu akka tokkotti hojjannedha. Waan adda addummaa nu jidduu jiru kana furmaata itti kaa'uun hin danda'ama. Kan biraa karaa mootummaa kan na gaafatte mootummaan ga'umsa qabaachuu qaba. Kompitanti ta'uu qaba. Ga'umsa hoggaansi jedhu amma mootummaan raayyaa ittisa biyyaa sirriitti ijaaraa jira. Akkasumatti raayyaan biraas hin barbaadamu. Raayyaa dinagdee, raayyaa hawaasaa, raayyaa barumsaa. Qormaata kana raayyaa ittisa biyyaatiin qofa hin baatu. Lolli gaggeeffamu karaa adda addaatiin jechuudha. Karaa dinagdeetiin akkamitti dinagdee keenya dandamachuu dandeenya, ofirraa ittisuu dandeenya. Guddina dinagdee Itoophiyaa kana immoo akkamitti guddisuu dandeenya. Karaa kamiin investimentii akkamitti hawwachuu dandeenya. Karaa Chaayinaa kanaan hariiroo akkamitti karaa Biraazil, karaa Saawuz Afrikaa, karaa biyyoota adda addaatiin akkamitti gurrachuu. Durumanis ikoonomiin keenya Ameerikaa wajjin hin hidhanne dhugaa dubbachuudhaaf. Karaa preferential treatment isaa gaawaa jedhamu karaa kanaan yoo ta'e malee ikoonomiin keenya kan Ameerikaa wajjin walii dheemiti. Irra caalaa biyyoota bahaa kana wajjiniin hariiroo keenya yoo cimsanne namni nu jibbu hin jiru. Jibbamaa miti nuti Ameerikaan kan nu jibbite akkuma wayinni maaliif namatti bu'u maaliif ajjeefama hoggaa ta'e
gogaa isaatiif jedhama. Itoophiyaanis kanaaf. Kanaaf wanta gogaa kee immoo jijjiiruu hin dandeessu. Itoophiyaan akkuma Itoophiyaa taatetti jiraattee jechuudha. Kanaaf mootummaan gahumsa isaa irratti dabaluu qaba. Mootummaan isa hojimaata mootummaa isa durii sana gatee mootummaa haaraa of haaromsee of cimsee of gahomsee kana qormaata kana bahuu qabaa jechuudha. Malee akka duriitti akkanumatti marcuma ho'isanii marcuma ho'isuudhaaf akkana ebaluu sanyii kana sablammii kanarraa maal jedhanii walitti qoqqoodanii waan ittiin qormaata itti bahanii miti kana gochuun barbaachisaadha. Amma immoo yeroo irra jirru guyyaa 14-15 booda mootummaa haaraatu ijaarama. Sun immoo mootummaan kun qormaataaf qophaa'eera moo hin qophoofne kan jedhu kan nutti himuu achirratti agarraa jechuudha. Garuu of cimsuu barbaachisaadha karaa hundaan. Dr. Taaddasee Leencoo barsiisaa seeraa Yuunivarsiitii Finfinnee akkasumas obbo Charannat Hordofaa barsiisaa seeraa fi abukaatoo Yuunivarsiitii Finfinnee asitti argamtanii yaada bal'aa dhimma waqtawaa biyyaa irratti nuu kennuu keessaniif maqaa hordoftoota OBN guddisnee isin galateeffanna. Isinis galatooma. Kabajamtoota hordoftoota keenya turtiin keessummoota keenya waliin dhimma biyyaa irratti taasisnee kan agaammaatti hordofaa turtan fakkaataa waan faana taataniif galanni keenya guddaadha. Qophiilee OBN kanneen tufan waliin turtii gaarii isiniif hawwina.